Waqaabaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Ijoollonni Waaqayyoo biyya alaa biyya keessa kan jirtan hordoftoonni Ortodoksii Tawaahidoo kan taatan hundumti keessaniyyuu akkam jirtuu, akkamiyyuu nageessanii. Waaqayyo abbaan keenya abbummaa isaatiin waaqummaa isaatiin nu eegee nu tiksee kayyoon nu ga'e maqaan isaa haadha isaa qulqulleettii Dubree Maariyaam faana kan ulfaateef kan kabajame nuuf haa ta'u. Maqaa isaa waamnee yoo isa galateeffannu biraatii kan hin dagatamne haati nageenyaa, haati qorichaa, nyaata jireenyaa, dhugaatii jireenyaa kan nu deesse, bu'uura jireenya keenya kan taate haati keenya qulqulleettiin Dubree Maariyaam maqaan ishee ilma ishee Yesuus Kiristoos faana kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Nagaan Waaqayyoo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Mata dureen barnoota keenya har'aa hinaaffaan mana kee na nyaatee kan jedhu ta'a. Jecha sagalee kanaa kan argannu faaruu Daawit 66 lakkoofsa 9 gubbaarratti galmaa'ee kan argamu mata duree godhachuudhaan waliin ni baranna. Egaa kaleessaa waa'ee qulqulleettii, waa'ee qaddistii baranneerra. Har'a immoo akka fedha Waaqayyootti gabaabsinee waa'ee mukuraaba, waa'ee mana qulqullummaa ni ilaallaa, ni barannaa. Waaqayyoo hunduma keenya faana haa turu. Egaa እስመ ቅንዓተ ቤትከ በልዓኒ ትእየርቶሙ ለእለ ይትእየሩከ ወርቀ ላዕሌየ ወቀጻእክዋ በጾም ለነፍስየ። እስመ ቅንዓተ ቤትከ በልዓኒ ትእየርቶሙ ለእለ ይትእየሩከ ወርቀ ላዕሌየ ወቀጻእክዋ በጾም ለነፍስየ። Egaa misbaakiin guyyaa mukuraaba har'a kana kan lallabame isa kanadha jechuudha. Hiikni isaas hinaaffaan mana kee na nyaate. Arraba si arrabsan arrabichis narratti kufeera. Qaama koos tsoomiidhaan laguudhaan nan dadhabsee jedha qulqulluun Daawit. Egaa hinaaffaan mana kee na nyaateera. Egaa yaa saboota Waaqayyo, hinaaffaan bakka lamatti qoodama. Hinaaffaan hafuuraan jira, hinaaffaan seexanaas hin jira. Hinaaffaan hafuuraa
mana kee tajaajileen eebban argadhaa jireenyan argadhaa si tajaajiluun barbaada. Kuni hinaaffaa hafuura qulqulluuti. Hinaaffaan seexanaa garuu hojii hamaa hojjechuu, obboleessaaf awwaala qopheessuu, summii nyaachisuu, obboleessa ofiif du'a hawwuu, miidhaa hawwuu, kufaatii hawwuu, kuni hinaaffaa seexanaa jedhama. Hinaaffaa seexanaa isa nama kuffisu, hinaaffaa seexanaa isa Waaqayyo irraa nama fageessu, hinaaffaa seexanaa isa mana Waaqayyo keessaa nama ariisisu, nama baasu kanarraa Waaqayyo nu haa fageessu. Fakkeenya tokko isinitti hima. Qurxummiin bishaan keessaa gaafa baatu jireenyi ishee hin dhaabbata. Bishaan keessaa gaafa baatu isheen duuteetti. Jireenyi qurxummii bishaanidha. Bishaan immoo jireenyadha. Egaa yaa saboota Waaqayyo, namni hinaaffaa seexanaatiin, namni waa namaatiin Waaqayyo irraa adda ba'e jireenya hin qabu. Inni guyyaa sana du'eera, Waaqayyo irraati adda ba'eera jechuudha. Kanaafuu sagalee Waaqayyoo bishaan jireenyaati, burqaa jireenyaati, jireenya keenyadha. Wangeelli waan hamaa fi waan gaarii adda baasee nutti hima. Waan hamaa dhiisnee karaa gaariirra akka deemnu nu barsiisa, nu jajjabeessa. Wangeelli sagalee Waaqayyoo bu'uura jireenya keenyaati. Kanaafuu hinaaffaan mana kee na nyaate jedhe Daawit. Qulqulloonnis barattoonni Waaqayyoo wangeelarra kan barraa'ee ture gaafa yaadatan isaaniin gaddanii. Mana Waaqayyoo keessatti waan hojjetame, waan raawwatamu ilaaluudhaan. Egaa guyyaa har'aa kana wangeela sirna qulqulleessaa walakkaa irratti kan dubbifame yoo ilaallu, wangeela Yohaannis boqonnaa 2:12 kaasnee yoo ilaallu, ወእምድኅረ ዝንቱ ወረዱ ቅፍርናሆም kana boodas innis harmeensaas barattoonni isaas gara Qifirnaahom gadi ni bu'anii jedha. Yeroo sana baay'ee kan hin turre, yeroo muraasaaf bakka sana turanii. Yeroon isaas Faasigaa ayyaana Ayhuudotaa ture. Sana booda ayyaanni waan qophaa'eef Gooftaan Yesuus gara Yerusaalemiitti ni ba'e. Mana qulqullummaa keessatti sangoonni, hoolonni, bullaallonni, gugoonni, warri gurguran, qarshii warri jijjiiran taa'anii isaan arge. Yeroo kana inni finyoo qancee fooyeetu, innis qancee ni hojjete yoo jedhu, qancee foo'anii Waaqatti kan kennan barattoota Waaqayyooti, barattoota isaati. Yeroo kana sangoota hundumaa mana Waaqayyoo keessatti warra gurguran, qarshii isaanii warra jijjiiran, leemmatii isaanii hundumaa ni galagashe. Sana booda warra bullaallotaas gurguranis kana hundumaa akka baasan ni taasise. Kana booda maal jedhe seetani Waaqayyo? Wangeela kanumarratti lakkoobsa 16 kaastanii yoo ilaaltan, manni koo mana gurgurtaa, mana daldalaa miti. Mana koo mana daldalaa hin taasisiinaa jedhe. Yeroo kana barattoonni duukaa bu'oonni isaa sana booda keessi isaanii hin gubate. Hinaaffaadhaan ni gubate keessi isaanii jechuudha. Kanaafuu
Hinaaffaan bakka lamatti qoodamaa. Hinaaffaan nama gubaa. Akka abidda nama keessa boba'a. Maaliif keessi isaanii gubate yoo jettan, manni Waaqayyoo mana fayyinaati malee, mana jireenyaati malee, mana gurgurtaa miti. Waaqayyo yoo isaan kumatu dhagahaa turan. Hinaaffaadhaan keessi isaanii garuu ni gubata ture. Maaliif keessi isaanii gubate yoo jettan, isaan addunyaa kana tuffatanii maatii isaanii irraa adda bahanii mi'aayina addunyaa kana tuffachuudhaan Kiristoos bakka oole oolanii, Kiristoos bakka bule bulanii, sagalee isaa barachaa, hojii harka isaa ilaalaa isa faana jiraatu turani. Erga wangeelli isaaniif galee booda manni Waaqayyoo mana fayyinaa malee, mana gurguranaa miti, mana faayidaa miti. Egaa mana koo mana daldalaa taasiftanii, manni koo mana fayyinaati malee maaliif mana daldalaa taasiftanii jedhe. Sana booda Waaqayyoo qabeenya isaanii hundumaa isaaniinis garafee isaan baasee jedha. Yaa saboota Waaqayyoo, asirratti maal baranna? Waaqayyoo maal nutti malaata? Icciitii isaa kam nu ibsa laata? Kanaafuu haa qayyabannu. Mee gara mataa keenyaatti haa deebinu. Waaqayyo abbaan keenyaa hunduma keenyaafuu kennaa adda addaa nuu laateera. Kennaa keenya gara qarshiitti, kennaa keenya gara faayidaatti jijjiirreera ta'a. Yeroo kana Waaqayyo qancee isaatiin garafee ni baasee yoo jedhu sirriidha. Anaaf isin kennaa lubummaa keenyaa kan nutti laatame hin beeknu taanaan, faayidaadhaaf goona taanaan, Waaqayyo kennaa kana nurraa fudhata, nurraa baasa, nuun immoo qullaa keenya nu taasisa jechuudha. Harka duwwaa isaanii isaan ari'e. Kanaafuu egaa guyyaan irraa kun akkuma isinitti hime mukuraab jedhamti. Kana dura bara kakuu moofaa keessa immoo dabtaraa Ooriit jedhamti. Sana duras ergamoonni Waaqayyootiin tajaajilaa turaniiru. Ammas immoo mana qulqullummaa, mana Waaqayyoo kan jedhamtu kana keessatti isaan mataa isaanii of muudanii, kan barbaadan ari'anii garafanii, Waaqayyoon sodaatanii otoo hin ta'in akka yaada isaaniitti mana kana ni bulchu turani. Hojii duukaa bu'ootaa boqonnaa 13 lakkoofsa 15 kaastanii yoo ilaaltan, bulshaan mana amantaa sanaa kan balleesse tokko yoo arge 39 garafee ni ari'a. Kanaafuu isaan akka barbaadan ni taasisu turani mana amantaa sana. Kanaafuu Waaqayyoo isaanitti gadde. Manni amantaa, manni qulqullummaa foonsaa kan itti qalamu, dhiigni isaa kan itti lola'u. Namoonni baay'een foon Kiristoos mana amantaa keessatti, mana qulqullummaa kana keessatti nyaatanii, dhiiga isaa dhuganii, jireenya bara baraa kan itti dhaalan, kan itti boqotan, bakka boqonnaa, bakka jireenyaa Waaqayyo faana bakka itti argan, boqotanii keessi isaanii jijjiiramee gara mana isaaniitti boqonnaa argatanii kan itti deebi'an. Kanaafuu mana koo mana faayidaa taasiftaniittu jedhee Waaqayyo isaan komatee. Waaqayyo, qanceen Waaqayyoo hin mul'atu. Waaqayyo yoo dheekkamu samiirraa abidda roobsa. Waaqayyo yoo dheekkamu lafarraa abidda burqisiisa. Kanaafuu warra seeraan hin tajaajille Waaqayyo har'as qanceesaa isa hin mul'anneen, alangaasaa isa hin mul'anneen isaan garafee mana isaa keessaa ni baasa jechuudha. Warri garafamanii bahanii garuu isaan kan daabiloosidha. Maaliif? Mana Waaqayyoo keessa gaafa jiraatan waan hin taane hojjetaniiru.
Mana Waaqayyoo keessatti Waaqayyoon gaddisiisaniiru. Mana Waaqayyoo keessatti qulqulloota dhiibaniiru. Mana Waaqayyoo keessatti qulqulloota Kiristoos haadha Maariyaamiis gananiiru. Kanaaf Waaqayyoo isaan garafee ni baasaa jechuudha. Sirriidha. Kaleessa waamamanii kennaa adda addaan faaruudhaan lallabaan kennaa adda addaan waamamanii turanii. Garuu mana Waaqayyoo keessa jiraatanii mana faayidaa gaafa taasisanii karaa Waaqayyoo dhiisanii yaada Waaqayyoo dhiisanii yaada isaanii gaafa raawwatan daandii isaanii qofa gaafa deeman Waaqayyoo dhaggeeffateetu gaaf tokko garafee kennaasaa dibatasaa isaaniif laate sana irraa fuudhee qullaa isaanii gadi isaan yaasa jechuudha. Namni qullaasaa ta'e garuu fuuldura Waaqayyoo dhaabachuu hin danda'u, hin qaanaa. Kennaan Waaqayyoo gaafa sirraa bahu Waaqayyo sitti dheekkamee kennaasaa dibatasaa gaafa sirraa fudhatu ati akka nama maraatee taata. Qalbiin kee ni jijjiirama. Waan dubbattu hin beektu, waan yaaddu hin beektu. Kanaafuu dubbiin hundumtuu sirraa bada jechuudha. Kanaafuu daldaltoonni yoo horii isaanii waan bitaniin hin gurguratan. Birrii 10 kan bitan birrii 20 hin biteeru hin sobu jechuudha. Daldaltoonni dhugaa hin beekani. Daldaltoonni bakka dhugaan dhaabbatanii. Daldaltoonni bakka dhugaa hin oolanii hin bulanii yeroo hundaa dhugaa ganu. Dhugaan garuu Kiristoosidha. Kanaafuu dhugaa hin beektan taanaan namni daldaltoonni garuu dhugaa hin beekanii dhugaa waamanii ni kakatu. Dhugaa garuu hin beekanii. Dhugaan keessa isaanii hin galle. Dhugaanis Kiristoos. Dhugaa awwaalanii turanii ayyoodan. Dhugaan garuu du'a moo'ee qabe. Duuti awwaalti du'a qabuu hin danda'u. Innis ilma Maariyaamii Kiristoosidha. Kanaafuu sobni kan daabiloosidha. Dhugaa jibbanii soba filatanii daandii dhugaarraa jal'atanii karaa sobaarra deddeebi'anii. Kanaafuu Waaqayyo mana isaa keessaa isaan yaasee jechuudha. Kanaafuu nutis seeraan hin tajaajillu taanaan gaaf tokko Waaqayyo haala kamiin mana isaa keessaa akka nu baasu, haala kamiin akka dheekkamsa isaatiin nutti dheekkamu hin beeknu jechuudha. Sana booda waa'ee du'aatii isaas itti hime waa'ee du'aatii isaa. Yeroo sanaa Yihuudoonnis deebisanii waan kana kan gootu yoomidhaa jedhani. Maaliif seetani? Qabeenya namaa maaliif mancaastaa? Horii namaa maaliif as keessaa yaaftaa? Jedhanii dheekkamanii turan. Kuni mana kootii. Garuu maal jedhee ture? Waanan godhu mallattoo ni ilaaltu. Maal mallattoo kana yoom nu agarsiista jedhanii gaafatanii turanii. Sana booda gooftaan Yesuus Kiristoos maal jedhe? Mana qulqullummaa kana diigaa guyyaa sadaffaa booda nan kaasaa jedhee isaaniif deebise. Yihuudoonnis maal jedhani? Mana qulqullummaa kana kan ijaarame waggaa 46 keessatti ijaarameera. Waggaa 46 kan fixe mana waggaa 46 keessatti ijaaramee xumurame kana ati immoo diigaati ani immoo guyyaa sadaffaatti nan kaasa maaliif jettaa jedhan. Inni garuu maal seetani? Waa'ee du'aatii isaa, waa'ee qulqullummaa foonsaa eela qaamni koo ani qulqulluun foon koo ni diigamti, qaamni koos ni diigama. Guyyaa sadaffaa booda ani du'a moo'een nan ka'a. Waa'ee icciitii du'a ka'umsa isaa isaanitti hime. Isaaniif garuu hin galleefi. Yeroo kana ani guyyaa sadaffaatti nan kaasaa erga jedhee booda mana qulqullummaa kan jedhame qaama isaati. Qaamni isaa sun immoo mana bultoo kan ta'e kana guyyaa sadaffaa kootti nan ka'a du'a moo'een ka'a jechuu isaati. Egaa yaa saboota Waaqayyo hundumti keenya iyyuu asirraati maal baranne?
Waaqayyo icciitiitiin maal nu barsiise, maal hubanne isa jedhu ilaaluun, qalbeeffachuun barbaachisaadha. Kan nu barsiise, kan nu gorse maqaan isaa kan ulfaateef kan kabajame nuuf haa ta'u. Waaqayyo abbaan keenya bakka jirtanitti anaanis isinis hunduma keenya iyyuu nu haa eebbisu. Waaqayyo isin faana haa ta'u.